Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kha bajamtu ta fi jallatam to take nya kan biya kai sa kan biyan alajirtan iga ka akuma be kam huja ta lesa an roromiya magala tin fini ra ka udan kara magala jimmat imal jirra huja harra magala jimma kai sat sinan gudan rawata mudan kan ole mudu guja ka lesa simanna ustad ahmadin jabadi fi akasuma ustad raya abba macha sidi sudoma fa kopi sudan isi ebc fli ani hato gor guya harra sudoma fa kha ebi fa musun tani sudumi ta kafan ebi fa mudan ulira uli gadati ya da guya harra usada ke nyami kharu usada ke nyami isin dabar sina isa wo jin turti gari sin jira usada miya kami yan guya harra tibi aki guya harra tuntan Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baga rabbi ramadana barakumatu kubri basakali biba sadi fi biba fri fi sudumi sakla fala rabbi singe marti kaysa baka jirta marit ramadana kay balam sura ramadana jijirama ramadana nuti kaysa ti jijirama awasni kun tukumma amma afani lalla me kan goti lalla fa gofu rabbi nu fatasi su jichun inshallah ramsa kiya ramada guyana da nu yefe ana ta kofara marijinan anina no bira kaysa tin wa ma mafira ma wana kasiti ni simu gargar sani sa tawu marini sa tawu kesmatu wana kasiti ne bara dabba chulani awas bi kenya biya na jira tanu si nan awas nan no kesiti nan no bade ti fi arsi ti to ko ka to ko fatti ne ne bara dabba chulani ko ko na gafa chulani ko na gafa to akalun fattis mali ni rakin ke li kenya raka faruda jimman tura wala harage wala esa wala esa tura ta ci fatu kana ti butun tayin harage su bakka bon jarma e jimman sai ma bakka bo yiti be ti wa ta ci fatu da fa sun dani akanan noti bale fi arsi da namira ko ko na gafatu maru ji sadi sun chana na je nan ni be kam tina kello bale fi arsi da ubat e hoji da e wanna ji wanna ti ji wanna du be mani mi wallahi kana sare wanji tu wari na wajin ji mutu sani be kai e gara to fadan da sani tun gara to fadan jimman ko hero jel kabati fi yaw sanati an jero jel kabati na wamte e mutana na katu su da to san dora sai kabda ega nura sika batte go kutu sidi wa kanke sedde ma faisma nam ni bira se sida chitte bi famu ko bose te bi sifte jenna ani ambastau sidi kan kone bi famne sedde bi to ko fan imbana bi ma imbana bi ma re sedde bi to ko fan mari dina bi bagi rele mari aka na robo dinu go lu de e wa dan se ne jira sidi sedde bi to ko fa umata bi yana ti kesa jidda o kan makati ne bi sidi de wa dan se ne jira wa dan se ne kana mona ne gada kana himbaname dile gorame bale ine bikam woni sadami to ko fabiya na tebi siso barbade lammi lammi feron jide bakuma cetten digdi akuma jadamu hawasa kenya bahafi banano bale fi borana fi arange raw akasuma sanano da dara bukan ke setu arange nya chuda chabe sa hawasa kiya kana yan wanan guma chuda be office guma che fi na ko fu da dabe jinnana sagale kan ko guma sare fadde umata kan kan mu hawasi na hirma chudani jimmas nuti sirmanna kan nya jere na amura na siti yeron kopi kana tumura de jiru go sala matilo jede to ko number race kan ta kawje de be kopi kana number race kita batti base akon be kan kita de gul kita ni gul hala kanan kopai de tu kita batana asini godani sabo dan saje sadami fato ko fara garun ya sadata kaso da mafaji da sadami to ko fa mu dani sabo dan sa godan sarati hayyo kai ni ala kamna me dan ka ba me da be kam biye ke sa godane biya la tawti me dan ka ba ko kan ka ba e ke sanar ki fata na sarati madafa de je tin ka ko da fa kana wan godan sarati ra wan no je de je chan biya la te bi si sabar ba wori godane sati godane ala ti godane wori ala da ka ba chu da be akhira jira ni thu ni ku te je kam bari mi jara fite kam bi ne sanya te kana ku akuma akata ti je hormon akabe awanni se ramoto ko jirti kan ba ti ganna ke sala bakana ke saba to gobla ba fi haywan manya te bi roban jiriti je yero ro ni ku ti haywan manya te bi ta ramosa akasana hawas ni kenya na jala awas ni kiye na jala te kenya yo je kenya na lana jala bi je bula kiye yo ni je mo manan bul fada kan bi ke si je ke san bul fada kana sa hawas ni kiye na ro to kun biyarati imbaran marjimati ala tebi ma yorobi je tebi me fam des gana sidi ni sane bi be fam le kata kata kete nan ma kajerti gori na kajerti sun garbu turati
olmayni guyyaarraa baneensa siitii kanaa birrii miliyoonii tokkoon banan. Banuu qofaaf. Gaafa dhaggeeffatan ammoo. Inni kan warra biyya alaati. Asumaan kan warri biyya alaa hubachuu qaban kan asitti warri banuudhaaf qofa qarshii miliyoona tokkoon carataadhaan kan harka dhabuu ta'u isaan ammoo dhaggeeffachuudhaaf kanaa ol akka irraa inni abdii guddaa qaba jedhanii jiraatan. Hawaasa gara laafessa kanarraa dhalatte hawaasa miidhamaa ta'eeti ihi gochi ni miidhamee dhukkeen irraa ta'e malee hawaasa gara laafaa hawaasa boo'icha nama namaa bo'u hawaasni kun beeke sabni oromoo qofti quuqame yennaan hin quuqamuuf ilmuma namaa hundaaf quuqamu wallaahi kas maali jennaan miidhaan kun miidhaa isaati jedha miidhaan isaa miidhaa namoomaa si wajjin ni qoodata eessa addunyaa kanarrallee yoo jiraate sabni keenya kun anaaf adda maaliif hawaasa namooma qofaan namaa quuqamu. Inni bahaa inni dhihaa namoomaan miidhaa namoomaan jaallatu kanattu rabbi nu jiraachiseedha akkas ta'a bara hin beekamu bara kanattu rabbi nu jiraachise gara laafummaan akkas jiru so kanaaf hawaasni addaa lammii lammiifisa jiru jimmaa kana torban addaa birri miliyoona 24 lammii lammii jettee gumaachitee jirti miliyoona 22 geessitee kennitee jirti. Dooktar Abarraatti lammiif lammiif jettee nyaata geessitee jirti. Harkee uffata baattee geessitee jirti. Nyaachiftee jirti. Nyaachisaa jirti dhiyaatanii biraa biraan hafne. Warri biyya alaa jiru galatoomaa ulfaadhaa isiniin jennaa kana fakkaatti olmeenyee irraa anaaf adda lafa Ramadaan rooba lafa gannaa rooba kanaa wajjiniin uummata kiiloomeetira 112 irraa ka'ee dhufe jira akkasumas beddeleera kiiloomeetira 200 wayiraan warra ka'ee dhufe jira. Ati kan isaan irraa kan isaan irraa xiyyaaraa hojii kan isaan dhiyoodhaa bara xiyyaaraan dhufee mi dhiyoodhaa bara. Kiiloomeetiruma sadarkaa eegalee kiiloomeetira isaanii lakkoofnaa fi garuu kosaa dhiyoo jidda faa dhiyoodhaa bara amma uumma bikka uummanni kun dhufee yoo agarte jidda faa dhiyoodha karaa makiinaa kan hin jirre asiima santammaan geepha geephoo sadanii bishiidaan magaalaa bakkee guddoo budoo jedhanii kun hundi shabeen. Akkasumas naannoo jimmaa kana keessatti aanaan tokko illee rafne jechuudha istaadiyoomiin hanqatee alatti walitti qabaman akkuma agartanii kaameraan hundaan kaasu miidiyaa isin qabnu miidiyaan keenya silaa jiraate silaa miidiyaa qabaanne irra deemee miidiyaa silaa qabaanne eessatti haftee jedheeti silaa hawaasa kana gubbaatti ba'ee silaa garaagalu waraaba miidiyaa isin qabnu achi isin geenye nama geenye immoo inshaallah abdii nama qabna kana malee hawaasa naannoo adda anaaf adda jechuudha anaaf seenaadha seena tokkoffaadha. Kaasitti tokkoffaan baatee malee sokkoo 31ffaa miti akka eebbaadha. Akka hojiitti garuu maaltu kana mudhiitti nagaa bachuu deemtaa? Wanni kana gude beekamtii dafnee dhufe uummata hawaasa kiyya keessatti dafee beekamtiin argame. Nin ture. Kaasitti sadaffaa afaan amaariffaa baasee jennaan amaarrii uummanni afaan amaariffaa dubbatu hoo keenyaa jedhee har'a kaasitti baanaan har'a intarviina baasuuf na dubbachuu dhufe. Si gartee? Kana eessa dhaqaa iddoo keenyaa jedhaniiti natti kana ni ammalee immoo hammeenyaaf miti eessa dhaqaa iddoo keenyaa eessa dhaqaa jedhaniiti immoo madaba biraatiif miti garuu hawaasa waliif waan qusanne as keessattis dubbadheera kitaaba kana gubbaarrattis addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphataa maaf nutti dhiphata nu dukkana daa'imaa kaan numaan ibsata nuti baala dukkanaa keessa daa'ima kaan immoo nuyiin ibsata ajaa'iba. Maaliif laggeen gurguddaa biyya keenya keessaa baawwatu malee akka isaa hiratu hiikte hiikaan kun illee hiikaa baay'ee qaba. Keessattillee qabaatu gubbaadhuma kanattu lagni gurguddaa biyya kana keessaa ba'a. Kanuma wajjin nuti dukkana daa'ima kaan namaan ibsataa kaan dhamaan marqataa kaan dhabaaf rakkataa jechi kun hin ifaadha. Kaan dhamaan marqata asuma guuree dhamaan marqataa meeqi nuti immoo keenya immoo dhabaaf rakkataa. Jedhanii mammaaksaan abbootiin dubbataa yaa hawaasa bal'aa yaa arjaa uummataa dhugumatti arjaa dhabamuu haala. Arjummaa isaa nama waan hin qabne namaaf kennu agarre waan hin qabne ofii isaatti dhabee wayee silaa qabaadhee afaan ka'ee hawaasa jedhu gurraanis ijaanis agarre. Dubartii tokko ammarreessaatti qoraan baadhatteeti yaa yoogutu eessa dheeyxaa jennaan qoraan kanan hawaasa kiyyaan irraa buqqa'ee waan aniif afaan ka'ee olameetiin qoraan kan hawaasa kiyyaa keessa hojjettee dullatti dhaifii fuban maali jennaan manguddoo kakiyyaatiin keessa jira.
qur'aan kana bobeeffate duuda isaatti qabatu yooni waan gondame qur'aanii dhabaaf jette qur'aan kun aantee geessite hawaasa akkasii keessaa namni dhalate wallaahi hawaasa kana ni zallamne jedhe kaamee shamsuun hawaasa kana ni zallamne naaf jettu waan ta'e hin eeginaan jedhe jidduu kana hawaasa kan warii galaanaaf kan ni zallamne ganaa waliin ganaa dalaynaa fi buddee kee jabeeffannaan jedhe jira inshaallah nama dalaguu fi teenya biizinillaa miidiyaa si nurranna. بإذن الله تعالى متى سوق قبلنا شكين قباتي كيس متو هيوم بيا على جرتو كرأت التين لفتي تو بيا كذا كذا تقولي ركنو يورك تقول لي تقولي ركنو كنا تيار بإذن الله إن شاء الله خاب جم تطاف الجالة تم تطاف إجاها بيا الروان الرول اللي هم دبيدور أن هاسا أستاذ كيني خاب جم أبجالة تم أستاذ أحمد الدين جبادي أقسم أستاذ خامد شمس ودبلتي أستاذ كيني خاب جم أبجالة تم هم نجيب أستاذ رأي أبا متى هندا ساتو ولدرا دوبان فيديو كنا ورابات نقول ديسم بران كان جيني تا إجا كهاسا جبابا كيني بيا راسي كبر نيجي هني كان ما فكها تا وانتي سنجت تيو انجرا نمو أسمتين غلبنا غلب ما تبغى ديتا نني أسوا سرنا بيكو سدرا أسوا سدرا ديتا سبوا ده يا أسوا سرنا بلي سايا دي أشمار تي غلب هاي خرابلا سنجالنا لم نت لم نسبر متا